Harar hin geessan ni deemta. Durigitti jaartiin jaarsa dhabaa warra isaanii dhayite. Guyyaa duraati. Abin mucayyoo tana ta'ee ture. Waggaa 10 meeqa biyya namaati dhuftee kana. Bas akkaan heeruma qofa qabanii. Dubo. Jaarsaa hojii gabboon waliin jaarsaa wajjin biyya achi dhufu jiraan biyya namaa san keessa. Daruuri ziyaara waliin ni kan. Dubo kennan ne ani keef yaani warra keessan dura dhaqa keef keef keef. Wesh fiihaa maal qabaa warra saddaa dhayita dura. Dura warra saddaa. Hai. Amboo rabbi eeyyuu. Maaltu akkana gurra nama iyyasii? Maaliin sitti? Gurrattoo maaltu na iyya qaatarachi? Maskootii maa banaa dhiiftan? Bagaan dhiisa. Maal taayi gaa eessa tafti kana maa bara? Adii gabbaana hai. Eessa bara? Meeqa taayi gaa ha? Hin taa'u. Ma eessa bara re? Hai. Tama min kaa eessa yaala dhasoo biyya kana maal taatu jechuun? Adii na wayira fuudhuuf finfinnee hai. Maal? Ol kan haati maa keessa? Gattaayi fayyaa qabdi waan maal taatu? Yeroo sabin kaanii maa akkanatti miyyaanaa ta'e biyya kudha baay'ee qabu. Mee gattaayi eessa yoo taa'e? Nama magaalaa keessa beeku taate yeroo baay'ee hin jedhu. Tirraan beekama magaalaa irraa. Ayya taa'e ayya narra beektaa ta'a ayya rakkoo qabu. Ol hai. Maal jette? Maal fa'u? Maal yaa? Hai karaa harar deemna deemtu nama wajjin hai. Ol ka'ii lafaa. Wayi. Maal namichi maal ta'a? Akkoo maal? Akkoo. Maal isin jedhe maal fayyaa qabdu? Maal maal ta'a? Nama. Masaa dhukkuba sana. Taa'e Isaan si dhukkuba gabbaata. Aduu keessatti isa gabbaata. Taa'e gabbaa ulfee guyyoota akkatti raahaa fudhachuu hin Laa raahaa irrii waan fudhattaa? Mana yeroo bahu silaa namni xiqqoo raahaa fudhatee halkan ammallee asrii booda wakii godha namni yoo wakii illee godhe malee. Asrii booda ta'a wanni hin deeman. Hin deeman. Asrii booda deemta? Boru deemta? Boru hin deeman ammaan deema. Har'a hin deema. Taa'e kaa'amee eessa deemanii tuba? Ani jaarsa ta'e uffadha kophee wanti uffadha hin jira. Eessa deemu? Ani deemuuf gabbaan. Bara deemu. Maana qoratte sa? Ha? Maana qoratte? Maal kana maal namni ganama subii yaa Allah nagaa Ganama subii mala dubbii godhuu hin danda'u. Ati koo. Ayi. Amma dubban si godha waliin deemnaan siin jee malee. Eessa deemna tiree jedhee? Warra keenyaa. Tamam mee warra keenyaa. Maa warra keenyaa sochiin deeman hin jedhu jechuun. Filaan kophaan deemaa jiru. Argine nuti gogoga nama irratti qabatin argine amma warra kana yoom dhagee yoom dhagee laala yoom gabbu'ee. Gisee warra keenya dhaqnee ilaalee namni warra keessa. Laa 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 akkanumatti dhufaa waa egaa. Laa silaa xiqqoo xiqqoonis hin nyaatu akkas taanaanis laa akkas dura warra keenya dhaqnee achii booda akkam dufaa waa jakkeef yaa'anii. Akkana maal taate namni akkanuma dhagaa warra saddaa argamatti yeroo qullaa. Maal qabna wajji dhaquu deemtaami? Atamin galta dhagaa akkam godhu beektaa? Hasbunallah wa ni'mal lafaa. Oo nana si hojoo. Natti hin himin. Atamin galta jedhe. Hin galu. Ajaja kana ana kenna situ beekama ana beekama. Anaaf beeka. Warra keenya warra keessa. Maaltu warra kenna warra keessa? Anaaf beekaa warra keenya wajji dhaqxa. Naan beellamee barna eegaadhani. Adi isa bira keessa laamma darsa fuuna gartami. Darsa fuune siif jecha malee durumaa darsa mun Bira daruurii keessa yaasa bira keenya nama bira keessa keessa asumaan. Anarra deemu deema. Karaa haraarru asumarra. La. Asumarra. Anarra deemu deema sin jedhe. Ani waan sarumsani teessee. Bar warri Teessee walumaan deemnaa sin jee. Afaan Oromoo sii gala. Horii qalanii eegaadhan. Horii miti gaalaa waa qalanii si eeganii haa nyaatan. Maaliin nyaata? Haa nyaatan irra haa hiranii miskiina. Atuma maal nama ta'e maal maal nama taate maal maal michuu maal taate? Maa? Maal ta'u maal ta'u maal hin ta'e miskiina. Mee gatta namni maal dhaabatee nama haasa taa'ee tuma nama Kida wajjin. dhaabbaddan sitti haasa'a. Inni gana gosi kaaltutti. Hai yala. An deemu iyyuu kanas gar tokkoon deemu yaa fi asii. Maal miti yoo silaati na bira bulte boqodhaa bultee jirti. Dhaabattee yaa fi mee gattaa'e. Dhaabbachuutti hin jiraa miilli kun Amma kiyyaa maal fi hai. feeta maal feeta? Ni deemnaa? Eessa? Hai sa'a 7tti bira wanni ni ba'a. Maali? Hai. Bad. Hai. Sa'aatii 7tti amma eegalte fuutii dhagaa. Yalla amma fuula dhiqaa. Nama xiqqoo booda ilaal dhasiima baasisa si kaayee jedhe. Maal baabura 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 suuqii sa'a 6tti sa'a 7 baay'inni. Eenyu? Amma sa'a meeqa? Baaburaan deemte dhagayeeka. Daratti meeqa ta'e? Mijoo kattaa isin yeroo asii haasa'u feena. Miilli kun kiyyaan. Miila kana caccabsee akkasiin deemnu godhi. Amma dhagayeeka. Ayyee waa takkatti siif hime. Harariin si gahee yoo si biraa deeme akkamitti? Harar hin dhageessan ni biraa deebita. Dur jettee jaartiin jaarsa dhabaa warra isaanii dhayite. Guyyaa duraati. Abin mucayyoo tana dhaya ture. Waggaa 10 meeqa biyya namaati dhuftee kana Bas akkaan heeruma qofa qabanii. Duba. Jaarsaa hojii gabboon waliin jaarsaa wajjin biyya achi dhufu jiraan biyya namaa san keessa daruuri ziyaara waliin ni kan. An utuu warra kennan ni ani keef ani warra keessan dura dhaqa keef keef keef. Wesh fiihaa maal qabaa warra saddaa dheeyxa dura. Dura warra saddaa na eegaa kan hin jedhe guyyaa kanaan dhufee guyyaa dura maa akkas naan Anis walumaan nu eegu Leesha kan naan hin jedhe. Walumaan nu eegu jira. Ati hin beektu? Guyyaa dura maa akkas naan hin jedhe. Ati hin beektu hin jee takkitti sana. Maalatti himini jedhe dura. Maaliif sitti hima beekuu qabda reefa keetiifu? Bisa namni beeku qabda. Beekuu qabda amma reefa jaarsa karaa Maal kun maal naan jedhani warri kenna maal naan jedhani dhufee Lakki anoo maal naan jaan osoo jaarsaa hojii alaa dhufnee kophaa kiyyisan dhedheerachaa dhaga kana. Maal dheerachaa meeshaa akka qottee dheettee kunoo Meeshaa biyyaa qabu. Lakki haa warra. Warri keessan si baar guufuu. Hadiyyaa akkas taanaan dhiifadhu. Warri keessan si baar guufuu atu Hadiyyaa dhiifadhuuti warra keessan. La atu hadiyyaa Hadiyyaa warra san geessu keessan. warra keenya hadiyyaa irraa jaan qaba. Atu hadiyyaadha warra keessan. Atu hadiyyaadha mash daruuri sa'aan si jala deemee inni ta'a. Ganamaan Kee lafa. Angabbatin jala seefu. Wayii jala nan eegini hin rafa. Adee. Maal rafa? Adee na siiba. Dirriba amma barama waa an karaa kana kanaa dheeraa deemuu deema beekta. Sanii Karaa gabaabaan deemu deemami. Ana dhiyoo fedha akkanatti osoo illeeti. Dhiyoo fedha as buluu deemaa jira. Ay bullee dhagee. Ati bara safari hadiiti tiin sila umri ta'etu warruma san hunda'itu. Ma ani moo warra kam keessa moo warra keessa qotiyyoo qabadhee dhaqa mucoo qalee argaa. Warra keenya qotiyyoo ni qabani kan Duba ka soddaan fiduuf kaantu gargaara. Maali? Nuti keessummaa ta'e. Keessan lala. Numaatu waa itti godhu malee qabannee illee nu koo hadiitti. An sodda ka sodda kennaa bara sun. Soddaa jechuun kennuma. Soddaan keessa nu akka sana itti dhagan. Itti dhagna. Itti rafii kayaa. Daraartuu mee kottu kottu mee kottu. Kun mee yaa'oo. Maal? Kokka hawaasitti mallee. Maal natti himta? Dhagaye har'a iddoo ajaa'ibaa iddoo bashannanaa ajaa'ibaa wayii keessaa mee kottu yaa ani Akka bashannanaa na geessin siin jaa warra La gattaa'e mee gattaa'e gattaa'e. Waan si taasisuu jira gattaa'e. Gattaa'e yaa jira tana maal bareedaa fi. Gattaa'e kanallee achi geeffadhu maal inni yeroo namni bira taa'u miillumaallee osoo qullaa taa'u baatan maal. La kophee uffadhan jira bakka. Laa ilaaha illa. Akkami sirraa rafnee sirra iddoo ilaala yoon ittillee cinqii ganama aboo jiruun teena sun yoo bakki bal'attee achi kuttee nurraa laal. Ciki Sammuu cikii ta'e fi yaade ta'e sammuu ta'e ta'e bal'isa kan ciqiciqii sitti hin galu. Sammuu tiyya kanaa bal'atti. Amma iyyee dhagayaadha. Iddoo shannaa isi keessa. Iddoo takkaa laal zikirayaa teettee yaadannoodhaaf suuraa ajaa'ibaa kan Maksiikoo kana si kaasee. Inni akkana godhin kaadhee gidaara sanatti saba namni itti yaadee sa'aatii guutuu guyyaa guutuu itti yaadee haxxaxxee torbaan guutuu eessa keessa biqiloo ta'e itti yaade ati Duba maal rafte akkas taanaan ka'edha. Ka dura kaasii himaa sa'aatii itti bananii fi sa'aatii Sa'aan asitti sa'a 11 banan habibi. Ana qofa si qofa deema sa'a kudha Yaa tokkotti. namni guutuudha. Subii namni bismillah dha dalagaa deemaa koo. Ganama subii deema namni. Adii kam iddoo bashannanaa. Itoophiyaadha barasu. Itoophiyaa iddoo bashannanaa namni ganama dalagataa ganama deema. Namni caca'uu fi wanni shirshir jechuudha dhufu. Duuba ati caca'uu deemta ka caca'uu. Ka shirshir jiru hin jiru. Ka biyya biraatti Magriiba booda. dhufee biyya biraatti dhufee hadiiqaa adda addaa bakka iddoo adda addaa irraa dhufu ni jira. Suma bichaa isaa ta'e. Ati immoo haati fidheeressumaa barbaadda. Maal Amma laal warra kan iddoo bashannanaa laaftu mal laalite. Iddoo bashannanaa na geessu waan siin deemu. Ati namni inni kaan si ofii beekuu qabu yaa beeku. Deebisaa lama warra kan hojii dheetu mandheetu. Amma lawaa. Laal inni akka abuubataan argite immaan jajana si gaara osoo rafuu na argite. Dhageeka ammaa miti jee. Warra keessan natti akka ajaa'ibaa kana akka itti dhaqan mana beekanaa. Akkamitti Warra qabna? soddaa akka qullaa akkana dheerataan dhaqan. Waan silaa aadaa teenya amma aadaan teenya laal warra soddaa yoo dhaqan akka itti dhaqantu jira sii galee bee. Akkamitti Kanaaf qabna? ammoo sanumaaf waan tokko tokko laalee na beeka ka amma maal godhaa na sii maasaa maal godhaa. Naa biraa isa. Taraa kana miti walumaan taraa lammaffaa guyyaa 10. Ati dhuftee torbaan lammaffaa geettee yookaan dhufee achi akkuma waan nama ziyaarullee dhufee argitee mi? Jaartiin ta'e gachi dhooyxee booda dhufta. Yaa akii maal qaba dhufee waan dhufuuf warra soddaallee waan harka qullaan dhufanii sangaa fa fidanii dhufanii waan isallee jaayisa goggolee hadiyyaa namaaf kennullee soddaatii fi. Amma ati bara hadiyyaa hadiyyaa fi maal jirta malee warra keenya summaa summaa baruu fedhanuu. Warra beeke. Jaarsuma intala isaaniitu la baruun fedhan. Inni baran qaba inshallah. Inni bara sanumaafuu garuu ammoo namni akka qullaallee naqu takka. Haa sama baay'ee. Akkas taate waan inni warra keenyatti hin deemu hunda taa'eetu madhiisee warra keessa wajji deema. Hin tahan mootuu. Warra keenya keessa. dhaquun barbaaddu dura warra keessa dhaquu barbaaddaami. Warra Dura keenya maal sana warra waliin deemu. Warra keenya. Xixiqqii maal feesu? Warra keessa. Aywa. Maal amma soo Osoo akkanatti maal abbaa? Amma soo maal ta'a bira? Laa ammaa soo miti kaa. Dura warra saddaa waa dhaquun barbaannaan sangaa qabattu malee rakkina hin qabu sangaa sanis qabattee ni deemte mamma taanaaf waliin deemu. Warra kennaa amma dhagaa warra kennallee waliin hin dhahinaa rakkoo qabu mana keessatti sittaa dhufanii fedhaan sila mana La keessatti. walitti achumatti hin Dhagaa. Leesuma dhufan. Mana keeti ka mana keeti karaa miti ka mana keeti karaa miti. Mana achiillee nama qaba mana maal taasisaa mana keenya La goota tokko achitti godhee. anaatti dhaqa. Farra Ammaa kan ta'e ishee anaatti agarsiima. warra keessan naatti dhaqa isa. Eh? Naatti dhaqa. Yaa warra keenya bakka shanii ijaa jiranii hundarra Bakka ganama irraa galgala irra deemtaa. Bakka shanan illee hin dhaqa. Ma aloo kasoo jintee maal taasisu? Manni mana kiyyatti nattaa dhufa warri keenyallee guyyaa ummaa tiyyaa abbaa kiyya dhaqee guyyaa fixeeme warri kuwwan hunduu jaartii. Adaadduuwwan fi habboowwan isaanii dhufa. Ummaatti itti babbaa kan immoo walumaan itti deema. Duuba har'aa miti ati taraa biraa deemta akkasii. Maaltu taraan biraa? Murteeffadhu. Taraa lamaffaa dhufu deemta Warra guyyaa keenya tokko. dhaqe wajji deemnaa hin deemne warra keessan ni dhaqennaa hin deemne maal barbaadde duba? Ni deemna wallachuu ni deemna sanillee ni deemna akka itti deemnu jira. Alla akkitti deeman hin Amma guyyaa 15 makiinaa ga'ee. deeman walumaan. Akkam makiinaa koraniituma deeman. Irraa boonni miilaan deeman warra keessan dhaqan akkitti dhaqan akkan. Barto, mem yaa'u dura nassi mana kee amma akkuma si kaanaan iddoo jennaan iddoo ajaa'ibaa wayii si keessa laal nassi baaf Inxooxxoo feeta, Bishooftuu feeta, Wancii feeta bakka ilaa. Bakki inni barbaadu warra keessa waliin deeman. Kana siima. Warra keenya Oi kan tokko bashannana si keessa ka'eet. Viidiyoo suuraa ajaa'ibaa kan Zakiriyaataaf kaattu sin jedhe bara. Takka hin barbaadu. Achirraa yaana nassi Hin bara. barbaadu. Inni dhayina warra kajallee dhayina sin jedhe bara. Ha? Amma warra keenya dhaan warra keessa hin deeman. Dhaan warra keenyaati. Warra kenna dhayina. Warra kennallee egaa yoom? Warra kenna har'a xiqqoo akkas taana warra kennallee dhaynaan. Tawa irraa isin haa loluu yaa. Duraan irra deemu kaane. Yaa ki har'a keessummaa nama lamaan dhufuu deeman jedhee. Nama lamaa miti laa. Keessumaa koo akkam godhuu deemamee ta'a osoo kophaa deemee. Faayidaa daadii jaartii ta'eetiin naafatis tokkuma. Barbee kee nama kophaa deemuu deemu takka jedhe dura qoy kaa. Amma keessumaa wajjin dhufaa raa yoo jedheen. Ani keessummaadha. Si qofallee miti namni biraallee na wajjin nama deemu jira. Eenyu? Nama Muktaarillee wajjin Hin deemin Muktaarillee deema. Hajaadhaa fi qoy kaa. Laa inni boodin boodaa dhufu rakkoon kun. Inni boodaa dhufu. Akkanumatti ka'ii daraartuu sun argiteedhaani. Eessa dhufa Muktaaran garee fuutuun dhufne amma si wajjin hin deemannaa Muktaarin hojii deema. Laa wala dhugumaa baana. Dhaqa ka'ii hin jedhiin jallettee tuma waa dhala inni immoo dhiiraa mucaan keessummaa namni waa hedduun deemna ammallee baallee namni nama qarqaarachaa jedhe malee. Atama yoo qajeelchee yoo warri keessa amma rakkoon birraa ilaalle yoo namni guyyaa takka illee dhaqee galuu deemuu hin danda'u namni beektaa yoo dhaqee warra keessa illee daraartu. Kanaaf immoo Laa akka warra keenya dhaquu hin barbaanne argeetiin Niti wala warra keessa dhaquu hin barbaanne. Maaliif hin deemne? Ha? Amma ifu warra Dhayxuu achi waan deemte dhayxuun teetta kaan hin deemtu rakkoon. Adii. Bakka isin eegise isin itti. Lala maqaan nama waan maqaa waan waan jedha warri keenya nama waan waan jedha jaalatti akkamitti osoo achi hin geenye as fiddee as hin dhufte jechuudha. Nu baadiyyaa teenya xiqqoo amma ji'a 2 3 oluun deebi'u jechuu yaadii qaba nuti wayiillee achi eegaluuf ammas baadiyyaattu. Kanaaf immoo ammoo dhaqe. Adabas eegaa deebi'e adabas eegaa yookaan asas eegaa dhaqe guyyaa ji'a tokko yookaan akkana nuusa ji'a akkana taa'e. Kana immoo gisee dhufuuf ati qophooftu torbaan tokko dhufeeti guyyaa 4 5 waliin teennee kalaas deebine. Maal isaa tapha ijoollee taphachuu jirta? Yeroo namni tapha sirnaa qajeelee taasisan maal jechuudha? Maal? Kama maal maal jallisee namni akkanumatti. Kalaas warra keenyaas hin dhaqu warra keenya hin dhaqu. Warra kennallee kana lafi akkas taanaan kan faal faal waa faal faal. Namni lafuma ga'ee akka nama bakka argatan. Akkanumatti hin keefama laakiin immoo jaartii tantee warra keessan hin geessitu ni faama. Mucoo mana kee warra keessan geessitu maal ayi warra kee hin deemna dhumaa ka'ee akkas taanaan siin jedhee baraan warra keessan hin geessitu kee warra keessan hin geessitu warra keessan hin geessitu. Akkas taanaan tiyaa waatu jira garuu egaa warra keessan hin geessu hin barbaanne. Waatu jira wanni akkam wanni akkam kaa. Eh? Mee telefoon harkaan gakkaa'ee wajjin as maal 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 isa hojjaaso? maal si jira Maal isa hojjaaso? Kala sanyii ka'e irra qabe. Ka'e. Bali mataan dhukkubsite yaa ka'e. Mee amma ka'e. Mataan isa dhukkubsa kamaan warra kana isa wajjin dhaqajee mataan. Warra keessan irra ishee warra keessan irra Mataan jin. dhukkubne. Warra keessan wajjin dhaqaa. Yaani ati waa shakkitee lafa makaatee irra guyyaa guyyaa guutuu alaa xurii warra kiyya dhaqee atillee haqa atillee warra keessan jaaltutti akkana jedhaa baatee har'a takkatti waa yaallate. Laannoo giseen akkas jee haala namni kennamu kana ifii ofirraa kaa'amee. Guyyaa meeqa? Yaada. Akkuma kophaa hedha itti yaadu deemtaa ta biraa fuudhuu deemta akkas ta'a. Ta biraa fuudhuu deemtaa? Baay'ee kun asirraa gammada. Ta biraa fuudhuu deemtaa? Ani godinsi akkanumatti osoo.